وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كينيا، أستاذ أبو داود، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Rabbi isinirraa haa jaallatu, isinillee haa jaallatu. Ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jenna. Bakka shabakaa immoo hin jiru, yoo sagaleen kiyya dhaga'amaa hin jirre. Akkasii nuuf jiraadhaa isiniin jenna. Itti aansee daqiiqaa 5 yookaan daqiiqaa 6. Ustaaz Ismaa'il, lakkoofsa torbaarra jirta, yoo bira jiraattan. Yoo bira jiraattan. Hin jirtanu? Kunis ajaa'iba, gudiin nu qabatte. Gudiin nu qabatte. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hawaasa kiyya, kanneen gubbaa jirtan, kanneen jala jirtan, kanneen barsiisotaa, kanneen barattootaa, kanneen rijaaltotaatiif kanneen nisaa'ota, kullukum, nagaa fi rahmanni rabbii, kabajaan isaatiif jaalalli isaa bakka isin jirtanutti tulluu qaxxaamurtee laga ceetee isin haa fageessuu isiniin jedha. Har'a qissaa dargaggeessa ajaa'ibaa dhaloota isaarraa kahee diin rabbiitiif utuu aaduu gara rabbii isaa deeme irraa dubbanna. Man huwa, eenyuun ni jennaan? Nabi Ibrahim alayhi salaam. Nabi Ibrahim alayhi salaam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته مخاطبا لنا على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وإذ قال إبراهيم، yaa ergamaa kiyya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qawmii keetiif dubbadhu. Ka gaafa jedhu ergamaan kiyya gaariin sun Nabi Ibraahim jechuun, nabiyyiin hangana diinii irratti jabaatellee hin jiru. Nabiyyiin hangas mokkorame tokkollee hin jiru. Ka gaafa inni jedhuu sana, qissaa inni gaafa inni jedhuu sana qawmii keetiif odeessi. Waqawmihi, abbaa isaati, li'abiihi waqawmihi, gaafa inni abbaa isaatiin jedhu sana, abbaan isaa Aazar jedhan. Aazar jedhan gariin, Aazar abbeeraa ni jedha. Siyaaqni Quraanaa immoo Aazar akka abbaa ta'e ibsa. Akka Qurxubiiniif Xabiriin jedhanitti Quraanii zaahirri isaa Aazar kun abbaadhuma jechuu kenna. عند قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر، لأبيه آزر. Quraanichi Aazar abbaa jechuu kenna. Gariin abbeeraadha jedhu malee. Gaafa inni abbaa isaa sanaan jedhu sana, gaafa inni abbaa isaa sanaan Rabbiin gabbari jennaan inni didee deebii isaa deebisuuf sana qawmii keetiif odeessi. وقومه إنني براء مما تعبدون. Ka gaafa Nabi Ibraahim orma isaatiin jennaan ormi isaa isa khilaafan sanaallee meetti odeessi. Ka gaafa isaan gartee biddatti darbanuu sana faa, qissattii sana faa mee isaanitti naa odeessi. إنني براء مما تعبدون. Waan isin gabbartanurraa qullaadha, hangartee waan isin gabbartanu hin gabbaru jedheen. Nafii godhe ofirraa dura. Nafii godhe, hin gabbarinaa jechuun dura ani hin gabbaru jedhe. إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. An taabota isin gabbartanu hin gabbaru, rabbii dhabamarraa na uume malee jedhe. Rabbiin illee akka hidaayaa isaaf kenne suuraa Anbiyaa keessatti hin dubbatee miti? Waa'ee Nabi Ibraahim kana dubbatee dubbatee la irraa galche. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Dhugumaan Nabi Ibraahim kiyya kanaaf qajeeluma isaaf kenneen jira. Akka inni gartee warra qajeelumaa kanaaf gartee ahlii ta'ellee beekeen jira jedha. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Gaafa Nabi Ibraahim jedhan sana mee qawmii keetii dubbadu yaa Muhammad alayhi salaam. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Ka gaafa Nabi Ibraahim san jedhu sana gaamee dubbadhuga. Abbaa isaa Aazariin, orma isaatiin: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Maal suuraa isin gartee gabbartanii jala teessanii Rabbitti gabbartan, Rabbii gaditti gabbartan sana kan inni jedhu sana. Abbaan isaa kuni, abbaan Nabi Ibraahim kuni, biyya Shaamirraa taabota fidee Makka irratti gurguraa ture. Makka irratti gurguraa ture. Nabi Ibraahim alayhi salaam isaan ijoollummaa isaaniitii kaasanii takkaa taabota sana illee hin jaallatan. Akki jedhu abbaan isaa kun, an biyyoolee garaagaraa, biyyoolee fagoorraa taabota fideen as Makkaan galcha, atillee gurguruudhaan na gargaarii jedhaan. Ilma kootii wajjin jiraanna, wajjin nyaanna, wajjin dhugna waan taaneef, ati immoo meeshaalee footoo kana hoggaan magaalaatti baase na wajjin gurgurii jedhan. Nabi Ibraahim alayhi salaam magaalaatti baasanii suuraa sana maal jedhan? Eenyunni waan isa dararuu malee isan fayyanne bitu jedhanii lallabu. Eenyunni waan isa dararu bitatu, waan isan fayyanne bitatu. Ergaan achi keessa dhubaani hin bitatinaa, isin hin fayyadu jechuu jira achi keessa. Akkasitti turan Nabi Ibraahim alayhi salaam. Maal inni isin teessanii gabbartan? Suuraan isin gabbartan maa inni jedhaniin. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. لا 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 لا، الهجة هجة جامعة، لا لا، هجة ولا لا هجة نما موسى قل قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Hujjaan jaraa kana bar, nuti wanni nu gartee taabota gabbarruuf, wanni nu suuraa gabbarruufi abbootii keenya duraa gadi gabbara. Lala adillaa si ilaala. Adillaa maal godhatte? Ilma namaa godhatte. Argaa seehuudhumaan abbootii keenyatu gabbara, kanaaf gabbarrahii jedhanii. Ni galee. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Ila rabbi akkasiin deebiti deebistu. Nabi Ibraahim kun jechuun gaafiidhuma ajaa'ibaa deebii akka inni kennuuf Rabbiin afaan isaa kaa'e. Akka jedhe, isiniin kunii fi abbaan keessanii jallina ifa bahaa keessatti jirtuu jedheen. Gizee baay'ee Rabbiin deebii babbareedaa isaa afaan kaa'a. Gaafa Namruuz an Rabbii jiraachisee fayyisu jedheen, Rabbii jiraachisee fayyisu jedhee Nabi Ibraahimiin mormaa ture. Nama waggaa 400 ol taayitaarra ture jechuudha. Nabi Ibraahim ishi mee jiraachisi sajjeesii na agarsiisi jennaan, namoota murteen lama, murteen du'aa lamatti murteeffame ol galchee, tokko murtee du'aatti murteessee, tokko immoo akka inni bilisa ta'u taasisee gadi baasee, kunoo lubbuu tokko jiraachise ka silaa duutu, tokko immoo ajjeese, jiraachisuun ajjeesuun kana malee wanni biraa jiraahii jedheen. Akki jedhe Nabi Ibraahim naannessee itti fide. Wagguu akkas jette: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Aboo kana siyaasa irratti baaftee na gowwoomsuu barbaadda. Mee Allaahiin keenya aduu yookaa hoo ifnana aduu kana gara bahaa kanaan ol baasa. Mee hoggaan nasii achilee seensise gara lixaatiin himannu deebisi jedheen. Dhugumaan ati dhiira, dhugumaan rububiyyaa himatta ta'e, uluhiyyaa himachuu dandeessaa gaafa sana. Nama gartee haaliqa aduu gara bahaatiin baasee gara gartee liseensaatiin illee deebisuutuma abbadamuuf karaa qaba. Ati gabbaramuu qofa lallabiniiti. Meemee hoggaa Rabbiin aduun asii seensise, meemee gara gartee ni seensi addeebisi jedheen. Addeebisi gaamii ati dhiira. Eessa dhaqame? فبهت الذي كفر. Dhabama ta'e egaa kijibni inni kijibu dhabama ta'e. والله لا يهدي القوم الظالمين. Rabbiin zaalimtoota hujjaa isin qabsiisu bar. Ragaa hin qabdu bar, dandeettii hin qabdu, hujjaa hin qabdu bar. Hin qajeeltu illee, karaa qajeelumaatti hin qajeeltu jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nama akkas jallataa kana, nama waggaa 400 ol moo'e kana, Rabbiin halkan maalii keessatti ajjeese beektu? Bookee, baruudaa beektuumi, bookee xiqqishoo wayii. Funyaan seente, nakraa isaa keessa seente jechuudha. Funyaan seenteeti. Funyaan keessatti guddattee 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 mataa kana utuu ooquu, utuu mataa ooquu, laal, waggaa 400 taayitaadhaan taa'edha. Rububiyyummaa himataa, uluhiyyummaa himataa. Arrabbi jedha, waggaa 400 taayitaan ture. Rabbiin وما يعلم جنود ربك إلا هو. Rabbii wotaaddara hedduu qaba. Wotaaddara makluuqa hunda keessa bookee dhatte funyaan isaa seente. Bookee funyaan isaa seente, mataa kana utuu dhukkubsitu dhukuma xumura akira isaa keessatti wanni inni ta'e. Madooshaa yookaan burruusa fudhaa mataa koo qoqqofaa jedha. Namni amma burruusa mataa isaa qofa qofuu kana gara isaatti jaallatamu hin jiru jechuudha. Hoggaa isiin mataa keessa nyaatte burruusaan mataa isaa kururuu kutama jechuudha. Akka waan keessaa dhaabbattu fakkaatte hoggaa san. Nama gartee jallataa akkasii illee nama mo'ate jechuudha Nabi Ibraahim alayhi salaam. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين jedha nama immoo. Aboo Nabi Ibraahim nabiyyummaa gartee isaa hin morman egaa. Isaa aboo ati dhugaadhumaan ergamtee nutti dhufte moo am anta min allaacibiin moo nuun taphataa jirta jedhaniin. Hin taphatta moo hin taphatta moo dhugumaan nutti ergamtee dhuftee jedhani. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين. Bar Rabbii isin uume ilaa kan tawhiida rububiyyaatti itti gabaasu. Rabbii isin uumetu na erge. Rabbii samii torban uume. Alladhii faxarahunna. Rabbii samii torbanii fi dachii torbanii fi waan isaan keessaa uumetu natti erge. Yoo natti kafartanillee, wa ana calaa dhaalikum min ashaahidiin, anillee akka Rabbi irraa ergamaa ta'e, akka Rabbii waa hunda uumaa ta'e arragaa bahaadha jedheeni. Maal murteeffate ka amma? Daawaa godhee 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 dadhabeeti taabotatii caccabsuutti seenuuf amma. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Jarattiitu bootaa walgahii wayii qabdi. Qawmiin Nabi Ibraahim kuni bootaatti hidhattee dhiichiftu wayii qabdi. Bootaatti shirkii gootuu qabdi. Waggaa isiin deemtu sana fanazara nadratan fi nujuumi faqaala inni saqiim, urjii ilaaleeti nan dhukkubsadha jedheen, nan dhukkubaa jira, danda'ee isin faana deemuu hin dandahu jedheen. Dhukkuba qaamaa osoo hin ta'in dhukkuba diinii dhukkubsate. Qalbii isaa diinii dhukkubsate. Taabotattii cicciree balleessuu jedhee, ani isin duukaa deemuu hin dandahu, na dhukkubaa jedheen. Watallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwalluu mudbiriin. Wallaahi Allaahi kiyyatti kakadhe, taabota jarri gabbartu kana isiin cicciree balleessa, ba'da an tuwalluu mudbiriin. Ergii isiin gara dirree dhiichisuu deemte, ani immoo taabota isii kana cireen balleessahii jedheet qottoo fudhatee ilaala dhiira Rabbii. Qottoo fudhatee isii ilmaan jalaa ciccissee fixee, faja'alahum judaada, cicciramtuu godhee taabota jarri gabbaran san, illaa kabiiran lahum, keessaa guddaa tokko dhiisee qottootti fannisee biraa deeme. La'allahum ilayhi yarji'uun, akka jarri taabota isaa sana gaafatanuuf jecha, akka jarri gaafatanuuf jecha. Na'am, asii keessatti illee gorsa jira. Wanni inni muka isa keessaa guddaatti fannisee fi muka isa qottoo sana akka eenyutti fannise himuu dandeessi moo himuu hin dandeessu jedhanii akka jarri gaafatanii waa irraa hubatanuudhaaf. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Jarma itti zaalima malee, jarma zaalima immoo dhaabaraati. Laal, zaalima jedhan, jarma zaalima immoo. Qaaluu ni jedhe gariin jara. Amma illaa kabiiran lahum la'allahum ilayhi yarji'uun. Qaaluu man fa'ala hadha bi'aalihatina innahu lamina الظaalimiin. Waggaa jarri gandatti deebitee gara qe'ee deebitu, qe'ee waan biraati. Taabonni inni gurguddaan gadee jigee, inni xiqqaan achi jigee, abbaan isaa walirratti jijjigee, silaa muka gabbarama. Waan arge suuraa gabbarama miti, walirra ciciisa. Amma addeebi'anii wal gaggaafatan. Man fa'ala hadhaa bi'aalihatina innahu lamina الظaalimiin. Abo, taabota nu gabbarru kana kan sila ganama dhiisnee deemne kana inni akkana nu jalaa jijjisse kuni zaalimaan baraa jedhan. Of miidheera jedhan. Garuu inni of hin miine. Zaalimni jara. Zulmii jechuun shirkiidha. Shirkiin islumaa gartee zulmiidha. Inna shirka la zulmun caziim. Dalagaa jaraa sana zulmiidha malee Nabi Ibraahim taabota cicciree balleessuun zulmii miti. Jarri immoo dalagaa isaa sana zulmiitti fudhatan. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Amma qalbiin jaraa jara baratteeti. Mee dhaqaa nuu fidaati. Fa'tuu bihii, dhaqaa Nabi Ibraahim kana qabaa fidaa jedhanii nama walii galtee jarattiin. Walii galtee alaa a'yuni nnaasi la'allahum yashhaduun, hawaasa hedduu fuuldura dhaabnee qorannee yakkisiifnaa jedhanii isa waamanii duuba isa fidanii walgahiirra. Qaaluu a'anta fa'alta haadhaa bi'aalihatinaa yaa Ibraahiim jedhaniin. Yaa Ibraahiimo sit akkana godhee tattaabota keenya sit akkas godhee cicciree jijjissee jedhaniin. Hawaasa walitti qabatteeti waltajjii guddaa walitti qabdee achirratti saaxiluuf jecha sit akkas godhee situ cicciree taabota keenya jetteen. Nabi Ibraahim maal jedhe? Qaala bal fa'alahu kabiiruhum haadhaa fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Achi keessa daawaa jira. Meemee gaa kunooti bal fa'alahu ilaa isuma guddaa qottoo baatu kana ciccire jedheeni boo. Kunoo isa qottoon itti jiru kana ciccire. Fas'aluuhum meemee gaafadhaa kan yoo isaan dubbatan. Yoo hin dubbanne hoo ilaahii gabbaramuu hin danda'uu jechuu isaati. Daawaa wanni inni dubbataa jiru hundinuu keessatti gorsa. In kaanuu yanxiquun yoo ka dubbatan taani meemee gaafadhaa. Yoo nama biraa ta'e illee ofirraa himuu danda'ani. Yoo ofii ciran illee himuu danda'ani. Gaafa himuu hin dandeenye immoo isaanuu gabbaramuu hin dandayanuu jechuu isaati. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون أما مو deebi'anii immoo dhugumaani wanni dubbanne kun gabbaramuu hin qabdu. Amma deebi'anii numatu gartee lubbuu ofii miidhe waan hin dubbanne gabbaruu jedhanii immoo amma immoo qalbii isaanii keessa waa fiffidaniiti. Thumma nukisuu alaa ru'uusihim laqad alimta maa haa'ulaa'i yanxiquun. Atoon beekta kan hin dubbanne maaliif dubbisaa nuun jette amma dalagaan sii jedhanii kaydii itti baasaniiti. Fa'araaduu bihi kaydan faja'alnaahumul asfaliin. Aksariin jedha Rabbiin. Amma murteen jarri murteeffatte amma boolla qotanii ibidda ajaa'ibaa wahii qabsiisanii abbaan illee jechuudha ka qalbii goggoga. Abbaan takkaa ilmoo ibiddatti dabraa yaa hawaasa keenya. Ibidda gubee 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 gaayaa ibidda sanatti suuquu dadhabdeeti futtaasee beektu miti futtaasee irra keessa itti darbatte jechuudha. Owwinni ibiddaa owwinni ibiddaa qaala fata'buduuna min duunillaahi maa laa yanfa'ukum shay'an walaa yadurrukum. Boosii maaliif gabbartanii waan isin dararuu hin dandeenye waan isin fayyaduu hin dandeenye ay dhiira rabbi laa. Waltajjii baazaarii biliyoona meeqa keessa dhaabbatee qobaan isaa daawaa geggeessa. Aboo maaliif gabbartan waan isin fayyaduu hin dandeenye waan isin dararuu hin dandeenye maaliif gabbartan? Uffin lakum ishshe yaa ajina keessan yaa fokkina keessan waan isin hin fayyadne gabbartani ay xinneenya keessan jedheeni boo. Walimaa ta'buduuna min duunillaahi afalaa ta'qiluun. Aboo rabbii gaditti waan dadhabdu maaliif gabbartan? Aboo sammuu hin qabdanii? Aqlii hin qabdanuu? Gaafi. Ee hin qabdan jechuudha dubbichi aqlii hin qaban jechuudha. Qaaluu harriquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faa'iliin. Amma gaa dubbiin dhufteetti amma gaa dubbiin dhufte howwisa harriquuhu isa guba wansuruu aalihatakum taabotilii keessan kana waan gabbartan kana gargaaraa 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 tumsaa fi jedhan in kuntum faa'iliin yoo ka hojjettan taatan taabota keessanii tumsaa Nabi Ibraahimoo kana immoo qixaaxa guddaa irra keenya jedhanii amma boollicha qotanii futtaaseedhaan keessa buusan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aanaa jaalallee isaati. Aanaa garbicha isaati. Biliyoona tiriliyoona namoota lakkaa'amu sana keessa Allaahiin aanaa isaa tahee قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم لا قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم أبو جرتين ملا باسته ibidda bobeessitee gabricha kiyya gubuufi ibiddattiin nana bardan qabbanaawaa taahi jedheen. Qabbanaa jedhee hin gubini. Gabricha kiyya hin gubini qabbanaayi. Bardi jedheetu dhiise. Qorrumti sunuu zamhariir ta'e isa guba jechu. Zamhariir wanni jedhamu wayii jira. Jahannam keessa zamhariir waan jedhamu wayii jira. Azaaba kana keessa azaabni hundi ibidda miti hawaasa keenya. Gizee garii Rabbiin qorra ajaa'ibaa kan namatti dhiisee jahannam keessatti qorraan nama qixaaxa. Bardaan jedheetuu dhiise inumaahuu qorri ibiddi sun qorra qorraatti jijjiiramtee isa ajjeefteeti sila. Wasalaamaa jedha lafnu. Qorra keessatti nagayaa ka qorreellee si hin miinellee ka uwweellee isa hin gubnellee tahii jedhan. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين laal bar isaan gartee nabi. Ibraahimoo keenyatti bala baasanii nuti immoo mala isaanii dhabamtuu goone jedhe. Dhabamtuu khasaara. Boolla qotuu hin teenye, Nabi Ibraahimoo cinquu hin teenye, ibiddatti dabrachuu hin teenye, laakiin Rabbiin ibidda sana gara gartee qabbanaatti, qabbana keessaa immoo qabbana isa jidduu galeettitti Rabbiin isaaf jijjiire. Gabricha bareedaa akkana. Wanajjaynaahu waluuxan ilal ardi allatii baaraknaa fiihaa lil'aalamiin. Nagaasa baafanne gaa gara dachittii biyya dhiyoo sanatti, gara dachittii barakaa qabdutti, isaa fi ilma obboleessa isaa Nabi Luuxolle nagaa isa baafnee jedha. Wakadhaalika akkuma kana obboleewwan keenya har'a yoo diin Rabbiitiif dhaabbanne hanga feete baaxillillee yoo baay'atte, hanga feete yoo iyyaa turte, akkuma Nabi Ibraahim alayhi salaam hawaasa meeqa keessaa injifatee Rabbis si wajjin jira kaa. Wallaahi ati nama Rabbii taateetta taanaani Rabbiin kee eessattuu si wajjin akka jiru quba qabaadhu. Rabbiin kan kee wallaahu yuhibbul muhsiniin inna Allaha ma'al muhsiniin si wajjin jira obboleewwan keenya. Kanaafuu bakka jirrutti diin Rabbiitii dhukkubsachuu. Nabi Ibraahimiin kan akka Rabbitti faarse beektanii. Inna Ibraahiima lahaliimun awwaahun muniiba jedhe bara. Ilaal. Inna Ibraahiima lahaliimun awwaahun muniibe. Nabi Ibraahim kun akkaan obsa jedhe boo. Akkaan obsa qaba jedhe. Awwaahun jechuun kathiiru ta'awwihi jecha. Ka gizee hunda diin Rabbiitii ah hayrata. Laal qaamni kusanaa naa dubar. Awwaahi Nabi Ibraahim alayhi salaam. Qurxubii dhaqi ilaalime. Qurxubii tafsiira dheeraa mee dhaqaa ilaala. Kathiiru ta'awwihi jedha laal. Ka gizee hunda diin Rabbiitiif ah haa jedhaa taa'u jedha. Aboo nama akkasii Rabbi nu haa godhu gaa. Nama akkasii Rabbi nu haa godhu hawaasa keenya. Waa hedduudhaan mukkoraman Nabi Ibraahimoon. Kittaannaan takkaa fuuldura isaanii hin jirre isaanii waggaa 80 dhufe. Isaanii karaa deemu mootiin badaan haadha manaa isaanii saamuu barbaade. Kunoo isaanii daawaa godhu ummanni isaanii gartee waa hedduudhaan mukkoraman jechuudha. Ammallee deebi'anii ilmoo tokkicha qaban sana Rabbiin gurra isaaniin jedhe Ismaa'iil alayhi salaam. Kanaaf hawaasa keenya diinii irratti mukkoramuun diiniif gartee utuma mukkoraman immoo dhaabbachuun aakhirri isii maal taate milkii taatee jechuudha. Rabbi nu haa milkeessu yaada muraada keenya Rabbi nu haa guutu waan sodaanne Rabbi najaa nu haa baasu. Eegaa warra sunnaa gaggaarii akkasiitti hidhatu. Shabaaba irrallee ilaal nabiyyummaa argachuun silaa hin jirtu ammaan dura booda hin jirtu haa ta'u malee shabaabota akkasitti diiniif dhaabbattu sabiyyummaa sii kaate Rabbiin nu haa kennu. Allahu Akbar. Akkasi hawaasa keenya Rabbi sana milkeessuu yaada muraada keessan Rabbi isinii haa guutu isiniin jedha xiqqoo isinitti dheeradheen jira. Ustaaz.